Ashama akkam jirtu dogoggora guddaa yeroo Facebook banattan namoonni baay'een uumaa jirtan takkaan waliin barsiisa namoonni baay'een Facebook hedduutu narratti cufame followera 5,000 yookaan hordoftoota 5,000 yeroo ga'u narratti cufama akkasumallee biyya Facebook san keessatti banadderraa biyya yoon qayyaradde Facebook kiyya naaf hin dalagu takka cufamnaan ol naa hin deebu akkamittiin sirreeffatuu danda'a jettanii gaafii adda addaa kan na gaafatan jechuudha deebiin keessan hundumtuu viidiyoo kana keessa argattu jechuudha bifa viidiyootiin isiniif qabadee dhufeetiin jira baga irra deebiin gara chaanaala Oromaan dhuftan namoonni haaraa dhuftan yoo tan subscribe gochuu maatii keenyatti dabalama akkasumallee gara page Facebook atiin Oxygen Media Network follow godhuu hin dagatina amma kallatti maankara baromsaa isin dabarsa nafaana bu'a hordoftoota kiyya kabajamoo walitti deebinee jira akkuma reef mata duree irraa isiniif tuquuf yaale Facebook irratti dogongorri nu uumnu maali akkasumallee yeroo biyya qayyaranne maaliif nurratti cufama Facebook keenya sababni follow 5,000 ol yeroo darbe nurratti cufamuuf maali kan jedhu bal'inaa waliin ilaalla aappii tokkollee hin fayyadamnu jechuudha aappii Facebook keessa seeneetiin isin argisiisa aappiin Facebook isa kana yeroo tokko ofirratti cuqaastanii keessa seentu yeroo jalqabaatiif Facebook ni haala kanaan nuuf banaa jechuudha mobile number or email nuun jedha lakkoofsa bilbilaa yookaan email nu gaafata jechuudha fakkeenyaaf duraan Facebook password fi email isaa beektan yoo fayyadamaa jiraatan jechuudha asirratti email guutanii gama gadiirratti password gootanii seentanii jechuudha dogoggorri guddaan Facebook irratti uumamu maali ka jedhu immoo bal'inaa waliin ilaalla jechuudha hordoftoota kiyya isin amma asirratti seentanii jechuudha haaraa banuu deemna waan ta'eef jechuudha dogoggora namoonni baay'een yeroo banatu uumaa jira jechuudha kanaafuu maal kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha kana ni dhiisnaa jechuudha nama haaraan banee isin argisiisaa jechuudha jala kanatti gadi buutanii haaraa banuuf create new account bakka jedhu kana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa join Facebook jedhee mata duree kana qabatee isinii dhufa jechuudha eega create new account irratti cuqaastanii jechuudha sana booda haala kana yeroo inni isinii dhufe get started tajettu tana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu jechuudha nama irratti cuqaaseen jira sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa what is your name nuun jedha maqaa Facebook keenyan banatuuf deemnu san nu gaafata jechuudha kanaafuu asirratti maqaa isa sirrii kan booda namni search godhee isiniin argatu maqaa Facebook keessaniin banatu deemtan san asirratti ni guutan first name irratti maqaa keessan guutanii last name irratti immoo maqaa abbaa keessanii ni guutuu jechuudha ni kun amma itti guuteen jira sana booda maal gootanii nextiin jala kana jirti nextii jettanii ni jechuudha nextii cuqaasee jira sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa birthday keenya nu gaafata jechuudha guyyaa dhalootaa nu gaafata jechuudha kanaafuu asirratti ji'a keessa dhalannetti guunna ji'aa fi guyyaan optional rakkoo hin qabu kanuma barbaadan haala kanaan gadi buutanii irra keessanii jechuudha bakki murteessan itti xiyyeeffatuu qabdan tokko asii jechuudha hordoftoota kiyya kan biraa immoo fuulduratti waliin ilaallaa jechuudha bakka umrii keessanii kanatti jechuudha fakkeenyaaf yeroo ammaa kana Facebook ni maallaqa lakkaa jira jechuudha namoonni follow guddaa qabu maallaqa lakkaa jira jechuudha kanaafuu monetization isiniif hin ta'u jechuudha umriin keessan 18 gadi yoo ta'e akkasumallee live illee isin hin seensisu jechuudha kanaafuu umrii keessan kana maal gootanii 1990 ol godhuu qabdanii jechuudha 1990 ol 2000 gadi gidduu kana 90 ol 2000 gadi gidduu kana godhuu qabdanii jechuudha nama 1991 godheetiin jira jechuudha ji'aa fi guyyaa rakkoo hin qabu jechuudha optional kuni kanaafuu eega haala kanaan sirreeffatanii maal gootanii jala kanatti gadi buutanii seetta jettu tana cuqaastanii gar fuulduraa deemtu jechuudha sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufaa jechuudha guyyaa keessan haala kanaan tartiiba itti isiniif galchee isinitti argisiisaa jechuudha amma waggaa 32 nuun jedhaa jira kunoo gubbarratti waggaa 32 nuun jedhaa jira jechuudha so kanaafuu maal gootan jala kanatti jechuudha nextii ni jirti nextii tana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu jechuudha sana booda haala kanaa what is your gender nuun jedha jechuudha kana jechuun gaas haala nu gaafata jechuudha fakkeenyaaf yoo dhiira taatanillee shamara taatanillee jechuudha isin kan barbaadan irra ni kaata shamara taatanii dhiira taatanii anamma fakkeenyaaf male ka jedhu kanarra ni kaadha yoo dhiira taate male irra kaatanii shamara yoo taate female ka jedhu irra ni kaayyattu jechuudha sana booda jala kanatti gadi buutanii jechuudha nextii ni jirti nextii tana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu jechuudha sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa what is your mobile number nuun jedhaa jechuudha asirratti amma lakkoofsa bilbilaa keenya nu gaafata jechuudha namoonni baay'een bakki itti dogongoru asii jechuudha Facebook keenya nu jalaa cufame akkasumallee namni nu jalaa cabsee nu deebuu didee yeroo nu biyya qayyarannullee nurratti cufame follow 5,000 ol nu darbuu didee warri jettan hundinuu jechuudha rakkoon guddaan keessan bakki itti dogongortan asii jechuudha hordoftoota kiyya sababnis lakkoofsan tasuma hin banatinaa jechuudha Facebook ni lakkoofsa yoo banattan akka nama waraqaa eenyummaa
eenyummaa malee biyya namaa keessa jiraatutti jechuudha seera hin qabu jechuudha isinillee hin eegan jechuudha security keessanillee isiniif hin jabeessanii jechuudha sababni seera qabeessaa miti gaafa keenyaaf social media kamiyyuu seera mataa isaa qaba Facebook illee seera mataa isaa qaba lakkoofsan akka banatan in eeyyamuu jechuudha kana jechuun gaa hordoftoota kiyya lakkoofsa Facebook irratti hin guuttatina jechuu kiyyaa miti lakkoofsa Facebook irratti guuttatuun jechuudha akka nama manatti eegduu godhateeti malee jechuudha abbaa mana saniitii miti jechuudha abbummaa hin ta'uu jechuudha kanaafuu maali emaailaan banattanii jechuudha emaila eessan irratti deebifanna jettanii gaaffii yoo isinitti ta'illa jechuudha haala kana yeroo inni isinii dhufe maal gootanii lakkoofsan hin bantan irra utaaltu jechuudha as keessaa osoo hin bayin jala kanatti gadi buutanii sign up with email ka jedhu kana cuqaastu jechuudha amma lakkoofsarraan emailitti jijjiiruu deema waan ta'eef jechuudha isa kanarratti cuqaaseetiin email irratti jijjiiradha sana booda haala kanaan fuula kana qabatee nuuf dhufaa jechuudha bakka reefuun tana lakkoofsa na gaafatu san irratti kun akkuma argite amma maal nuun jedha what is your email nuun jedha emaila kan kee asitti akka galchitu isin gaafataa jechuudha kanaafuu emaila keessan isa sirrii otoo hin dogongorin itti guuttattu jechuudha hordoftoota kiyya karaa isa sirrii taheen jechuudha kun amma akka nama biyya namaa keessa osoo jiraatu jechuudha waraqaa eenyummaa ofii guututti seera guutuu waliin qabatee jiraatuuti jechuudha Facebook kanallee fakkeenyaaf kaampaaniin Facebook illee security keessan isiniif jabeessaa jechuudha maaliif seera qabeessa waan ta'eef jechuudha kanaafu ani amma emaila ittiin guuta bakka kanatti email bakka jedhu kana irratti cuqaastanii emaila keessan itti guutan yeroo isin irratti cuqaastan emaila isin keessaa qabdan haala kanaan isinii fida isin kan barbaadan irratti ni cuqaastu ani amma emaila tokko filadheen jira kunoo haaluma isin argitan kanaan hordoftoota kiyyaa otoo hin dogongorin qubee takkallee osoo hin dogongorin asirratti guutuu jechuudha sana booda jala kanatti gadi buutanii neekistiin ni jirti neekist tajettu sana cuqaastanii gara fuulduraa deemtuu jechuudha hordoftoota kiyyaa sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa create password jedhee mata duree kana qabatee isinii dhufa jechuudha password keessan digitii 6 ol itti galchaa nuun jedha jechuudha hordoftoota kiyya kun akkuma argitan amma asirratti dubbistanii adda baafatu ni dandeessu jechuudha hordoftoota kiyya kanaafuu password jabaa ta'e kan hin daganne jechuudha waraqaa irratti illee ta'u barreeffatanii yookaan screenshot godhatanii irraa qabatanii jechuudha amma asirratti isa sirrii ta'e kan hin daganne itti guutuu jechuudha kanaafuu asirratti itti guunnaa jechuudha ani amma password kiyya itti guutaan jira jechuudha hordoftoota kiyya haala isin argitan kanaanii itti guuteen jira nama password kiyya digitii 8 ol ta'uu qaba inni digitii 6 ol nuun jedha isin 8 ol yoo itti guuttatan baay'ee gaariidha jechuudha passwordin kun amma akkuma argitan hin citiin jira jechuudha isa kana dogongoraan guunne jettanii yaaddan irra deebitanii check godhatu yoo barbaadan jechuudha yookaan irraa qabatu irraa barreeffatu yoo barbaadan mallattoo ijaa fuuldura jirti mallattoo ijaa tanarratti cuqaastanii jechuudha sana booda lakkoofsi kun ol bahee isiniif mul'ata jechuudha akka barbaadanitti irraa barreeffatu yookaan irraa screenshot godhatu ni dandeessu jechuudha eega haala kanaan xumurtanii asirratti gadi buutanii neekistiin ni jirti neekistii cuqaastanii gara fuulduraa deemtu jechuudha sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa namoonni tokko password Facebook yaanan dagadhee kan jettanillee hedduudha jechuudha kanaafuu yoo dagattanillee akka Google irratti save isiniif ta'u jechuudha save bakka jettu tana cuqaastanii save gootanii jechuudha yoo dagattanillee Google keessa argatuu dandeessanii jechuudha password Facebook keessanii jechuudha kanaafuu save godhuu feetamoo save godhuu hin feetu jedhee nu gaafata yoo save godhuu hin feene not now bakka jedhu tana cuqaastanii irra dabarfatu save godhuu yoo feetan immoo save bakka jedhu tana cuqaastanii save gootan amma save godhuu waan hin fedheef save godheetiin jira jechuudha sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa kuni seera isaaniiti seera poolisiiti jechuudha seera poolisii kana waliif galtanii qeebaltaa waan jedhu isin gaafataa jechuudha yoo nan qeebala jette mallatteessii nuun jedha jechuudha kanaafuu jala kanatti gadi buunee maal jennaan ayagarii bakka jettu tana cuqaasne ayagarii goonaa jechuudha amma nan tuqa jechuudha yeroo tokko ofii irratti cuqaaseen jira jechuudha hordoftoota kiyya haga inni banamuu ni eeggannaa jechuudha sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa confirm your account jedha account kan keetiin confirm walirratti godhii nuun jedha jechuudha kanaafuu email reefuun tana Facebook kanaan banne san irratti koodii nuuf ergee jira jechuudha kun akkuma argitan amma asirratti jechuudha hordoftoota kiyya email irratti koodii siif erginee jirra nuun jedha jechuudha kanaafuu maal gootanii as keessaa guutumattuu baatanii email reefuun tana asirratti guutan Facebook kanaan banta san keessa hidhatanii koodii achirraa fudhatanii dhuftuu jechuudha nama dhakeetiin koodii fudhadha kana eega email keessa yeroo seenu haala kanaan email irratti confirm your account jedhe mata duree kana qabatee isiniif dhufaa jechuudha koodii kun jala kanatti nu ergee jira koodii kana sakandii takka quba keessaniin haala kanaan gadi qabdanii jechuudha kooppi godhatanii bakka san irratti hidhatanii guutanii jechuudha sakandii takka quba keenyan asirratti gadi qabnee jechuudha paste bakka jedhu tana cuqaasnee jechuudha koodii kana achirratti paste godhannaa jechuudha kun waan amma haaluma isin argitan kanaan hordoftoota kiyya koodii itti galcheen jira jechuudha kanaafuu eega koodii haala kanaan itti galchitanii xumurtanii neekistii ni jirti neekistii tana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu
Waaw kun amma haala hin eegamneen jechuudha nuuf banamee jira jechuudha Facebook karaa isa sirrii ta'een karaa seera qabeessaatiin karaa kaampaaniin Facebook illee ittiin nu simatuun jechuudha banannee jirra jechuudha FB keenya amma karaa isa sirrii ta'een jechuudha bannee jirra jechuudha kanaafuu isinilleen haala kanaan Facebook keessan jechuudha banatuu ni dandeessu jechuudha hordoftoota kiyya Facebook keenya sababni inni yeroo biyya jijjiiranne nurratti cufamuuf maali kan jettanillee hordoftoota kiyya deebisa amma isinii deebisa jechuudha Facebook yoo isin email kana hin bananne jechuudha email kana yoo hin bananne ufuma isaati yeroo isin biyya jijjiirratan ni cufataa jechuudha keessaafuu namoonni tokko bilbila yeroo itti fayyadamtanii jettan jechuudha kan formaat gootanii qulqulleessitan ni jirtu jechuudha takka achirraa bannaan jechuudha Facebook kun sun jechuudha inuma isiniif hin deebu jechuudha lakkoofsa isin gaafata lakkoofsa san yoo itti nattan biyya san jijjiirratanii waan jirtaniif jechuudha koodii hin argattanii jechuudha carraan Facebook sun isiniif deebu baay'ee gadi bu'aadha jechuudha akkasumallee yoo hattuun isin jalaa hatte jechuudha Facebook keessan kana namni seenee yoo takka cabse carraan Facebook keessan deebu baay'ee dhiphoodha jechuudha email yoo banatan jechuudha kara hundumaanu jechuudha email yoo banatan bakka hunda argatuu dandeessan Facebook keessan feetan Google irraan feetan bakkuma hunda keessatti jechuudha waan internet irra jiru hundaan argatu karaa hundaan argatu ni dandeessa yoo namnillee hate jechuudha deebifatu illee carraa bal'aa qabdanii jechuudha maaliif seera qabeessa waan ta'eef waan seera qabeessa karaa hundaan mormattullee ni dandeessa waan seera hin qabne immoo yoo mormattillee hin dandeessu jechuudha kanaafuu walumaa galatti jechuudha Facebook lakkoofsan banatuun dogoggora guddaadha jechuudha Facebook tasuma lakkoofsan hin banatina haala nama isinitti argisiisa kanaan email keessaniin banadhaati email keessanii wal qabsiifadha biyya barbaadan yoo jijjiirratanillee biyya lafaa kanarra bakka feeta yoo dhattan Facebookun inuma dalagaa jechuudha yoo namnillee hate kaampaanii beeksiftanii jechuudha email kanaan deebifatu dandeessanii jechuudha hordoftoota kiyya baay'ee salphaa gaa steepii baay'ee salphaa barnoota namni hundinuu itti gammadu jechuudha hordoftoota kiyya kanaafuu akka itti gammaddanillee abdiin qaba share walii godhaati wal biraan gaan isinin jedha barumsa irra isiniif qabadhee dhufellee jalqabaa kaafnee kanan gammatti waliin ilaalle kana akka isin gammachiisuuf akka waa irraa baratanillee abdiin qaba maarree isinillee viidiyoo kana ilaaltanii eegatu murtanii chaanaala Oromaan subscribe gochuun maatii keenyatti dabalamaa miseensa maatii keenya ta'a isinin jenna akkasumallee viidiyoon dabalata nama hunda dura guyyaa wanti nan gadhiisu akka isin bira ga'uuf jechuudha mallattoo notification irra kaa'uu hin dagatina isinin jenna warreen hanga ammatti viidiyoon keenya isin jala darbellee mata duree video jedhu kana irra cuqaasati videoleen barnoota baay'eetu as keessa jira as keessan waan bilbila keessanii wal qabatu sirreeffatu hin dagatinan isinin jedha guyyaa waan kan isinitti argisiisuuf hordoftoota kiyya namoota hedduutu jechuudha video as keessatti hojjetamee jiru komentii jalatti na gaafata jechuudha kanaafuu immoo komentii namni nama barreesse kabajuun dirqama waan ta'eef jechuudha garuu akkam video hin hojjenne video hojjedheetiin jira waan ta'eef jechuudha YouTube ni lena akka irra deebi'ee ani dalaguun naaf hin eeyyamu waan ta'eef isin argisiisa akka isin akkeessan ilaaltanii sirreeffatanii fi jechuudha yoo as keessaa dhabdan komentii jalatti naaf barreessa isiniif kan deebisu tahaa jechuudha hordoftoota kiyya viidiyoon keenya yoo isin gammachiise like tuquu hin dagatina akkasumallee linkii qabiyyee keenya waliif raabsuu hin dagatina hiriyoota keessaniif copy linkii gootanii jechuudha waliif raabsuu hin dagatina isiniin jenna hordoftoota kiyya bakka isiniif hin galinillee komentii jalatti naaf barreessa viidiyoon irraaf qopheeffadhe asumarratti raawwata viidiyoo itti aanu nama walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha